Markaz Nuurul Islaam baga gammaddanii guyyaa xaarii keessaan har'a milkooftanii anaa dhufuu jenne hundi keessummoonni guyyaan har'aa kun gammachuu keessanii gammannee gammadaa hundumti keessanii. Markaz Nuurul Islaam baga gammaddanii guyyaa xaarii keessaan har'a milkooftanii anaa dhufuu jenne hundi keessummoonni guyyaan har'aa kun gammachuu keessanii gammannee gammadaa hundumti keessanii. Qormaata jiru hundaa mudata makaraaf cinqii hundaa dabarfata yeroo hedduu booda har'atti geessan dararaaf rakkoo hundaa dandeessan haala mijaanneen diin Rabbi baara osoo rakkattaan obsaan dabaara madaamiin keessan isinii lola akkasitti hundumaa sabrii yaalaama. Osoo dalagdaan jidduun barataa jiruu fooyyeessuuf Rabbiin kadhaataa akka milkooftaan gooftaa abdaataa hadhaa jirullee maraaras nyaataa arrabni haafuu yaa biyya ambaa akka isaan godhaan hedduu nama dhibaa hunduma isaa dabraa diinii barataan guyyaa eebbaa keessaan bagatti geessaan. Markaz Nuurul Islaam baga gammaddanii guyyaa xaarii keessaan har'a milkooftanii anaa dhufuu jenne hundi keessummoonni guyyaan har'aa kun gammachuu keessanii gammannee gammadaa hundumti keessanii. Markaz Nuurul Islaam baga gammaddanii guyyaa xaarii keessaan har'a milkooftanii anaa dhufuu jenne hundi keessummoonni guyyaan har'aa kun gammachuu keessanii gammannee gammadaa hundumti keessanii. Kennaa Rabbiiti ustaad ajaabaa halkaniif guyyaa yoomuu lallaabaa aangoon kan saati ilaahi jaabaa har'aan nu gaahee ni maal dadhaabaa hunduu ni dabraa obsuun dirqama jiruu geeddaaruuf namuu cinqama haala mijaanneen diinii kaddaamtaan kabaja Qur'aanaa nuuf boojitaan mindaan guddaadha gaafa akiiraa gaaf hunduu deemu dachee duniyaarraa guyyaa miizaanni namuu hanqaatu dalagaan kaankee ragaa siifaa baatu. Eebba Qur'aanaa guyyaa eebbaa kee ifaajee guddaa obsaa deemsaa kee osoo si dhiibu Qur'aanni Rabbii qaraatee fixxee injifatte qalbii. Markaz Nuurul Islaam baga gammaddanii guyyaa xaarii keessaan har'a milkooftanii anaa dhufuu jenne hundi keessummoonni. Guyyaan har'aa kun gammachuu keessanii. Gammannee gammadaa hundumti keessanii. Markaz Nuurul Islaam baga gammaddanii. Guyyaa xaarii keessaan har'a milkooftanii. Anaa dhufuu jenne hundi keessummoonni. Guyyaan har'aa kun gammachuu keessanii. Gammannee gammadaa hundumti keessanii. Harri gammachuu seeqaa taphaadha. Eebba gammachuu wajjin qoodaadha. Iddoo jirtaanii biyyan baa keessa yaada gammachuu wal dhageessisa. Ganaa argitaan guyyoota hedduu kan firaa faahliin hunduu gammadu. Imimmaan booyaa ijji gammachuu ni dhufa guyyaan abdiin eeggachuu. Duruu obsitaan rakkoo jajjaabaa deemtanii luftaan tabba hunda gubbaa. Karaan dheeraatus ni geettan galmaa abdiin kutiinaa fuuldura deemaa. Markaz Nuurul Islaam baga gammaddanii. Guyyaa xaarii keessaan har'a milkooftanii. Anaa dhufuu jenne hundi keessummoonni. Guyyaan har'aa kun gammachuu keessanii. Gammannee gammadaa hundumti keessanii. Markaz Nuurul Islaam baga gammaddanii. Guyyaa xaarii keessaan har'a milkooftanii. Anaa dhufuu jenne hundi keessummoonni. Guyyaan har'aa kun gammachuu keessanii. Gammannee gammadaa hundumti keessanii. Yaa eebbifamaa fi eebbifamtu, yaa kan barataa fi kan barattu, eebba guddichaas Rabbiin siin gaahee, guyyaa akkanaa sirra naannaahee. Hin dhiisin yoomuu abdii kutaattee, an homaan beeku jetteef tuffaattee. Hin laalin duuba rakkoof makaaraa, kan madaamiilleen cimuus daraaraan. Gammadi gammachuu zalaalamii kan duubaan hin jirre rakkoof mamii. Eebbi itti fufu guyyaan akka har'aa, yoo Rabbiin nuu fedhe eebbaa wal gaarraa. Markaz Nuurul Islaam baga gammaddanii. Guyyaa xaarii keessaan har'a milkooftanii. Anaa dhufuu jenne hundi keessummoonni. Guyyaan har'aa kun gammachuu keessanii. Gammannee gammadaa hundumti keessanii. Markaz Nuurul Islaam baga gammaddanii. Guyyaa xaarii keessaan har'a milkooftanii. Anaa dhufuu jenne hundi keessummoonni. Guyyaan har'aa kun gammachuu keessanii. Gammannee gammadaa hundumti keessanii.